maqaa waaqa ulfaatuti marroo guyyaa kanaatiif marroo saaddi tanaa dudimne waaqa galata deebifna du'a obboleessa keenya yookaan abbaa keenya Alamaayyoo Gabra Masqalii ilaalchisee waan dubbannu nu warri faarfattooti keenya kee jirtu Alamaayyoo Gabra Masqalii nama ganni dheeraaf waggaa dheeraa wangala laf keenyaa kan keessatti lallabaa ture karaa faaruutiin karaa dhaabatee dubbii waaqa haasayiitiin lallabaa turmarroo ta'ee fi inni nama wangal kana karaa dhugeeffachaatiin karaa faaruutiin manname hedduu keessatti facaasaa ba'e inna tanaafi inni ogar gooftaa deemelle wujin inni laftan keessatti hojjate dabre hin obbaatu dhalootatti dabarsaa duuba taatuti namii jaallowwani kana laf Nairobi taanaan lafa kakkaata Keenyaa tan kee jirtan cuftinu raafa jajjabaadha isaniin jenna yoo tan jennu nulleen akka faarfattoota gurmuu wakkallee yookaan war waliin dhaabanne har'a du'isa kan ilaalchifne qaabachaaf faaruunni faars keessa faaruu faarsine tanaaf waaqii jajjabeen isaaniif man isaatiif maatii isaatiif yookaan warri inni waliin tajaajiluuf warra gugurdaa cufa kan inni waliin jiraatuuf lafinni kee jiraatuuf kan inni keessa dhalateelle cufayyuu waaqii jajjabeen isaanii haa kennuuti jajjabaadha waaqayyoon isaanii eebbisuuti dootii macarrashaaniiti guyyaanin dhufa kanu gar isa deemnu kanutti walagarru tanaaf tanaan jajjabaadha akka dubbii waaqallee jajjabaadha fula jirtanii jajjabaadha isaniin jenna waaqayyoon isaanii eebbisuuti ameen. Nama hikisan beekame adde gargaarsin jirre gargaara ta'e argame warra du'a ulseene uummata callisise eefa du'e qabbanaa'e harka qabee ol kaase akka isaa immoo barbaadame dhabame gootame akkasi jenna Yesuus kan sodaatame waaqi kan sodaatame haleluuyaa gooftaan kan sodaatame Kasodatame, hallelujah, Jesus kasodatame. Buniyara konkiyana walina chiteta, unekiya chachape duftena hiteta. Warri jallo wankiyalle gafa dudagalani. Ati morga balifte na trufte argeani wange yo kabadu imi mantu na nufa dukana sipeke sat bakanke anaifa badia makanke anaifa jana liga jaiba badia jana liga jaiba Kamarri undinu waniti marresanu bishanoti kalimatenu Laftilena kawaraka jalaballi famtuti sabab sabla moti mona barresanuti Jalala farara saatu murundandenu kotame akkasi jenna makanke oliano jalakiya Makante oliano, Yesusi, makante oliano. Iko ilma nama hikisan beekame, adde gargaarsin jirre gargaara ta'e argame. Warra du'a ulseene uummata callisise, eefa du'e qabbanaa'e harka qabee ol kaase. Akka isaa immoo barbaadame dhabame. Gootame akkasi jenna Yesuus kan sodaatame waaqi kan sodaatame haleluuyaa gooftaan kan sodaatame waaqi kan sodaatame haleluuyaa Yesuus kan sodaatame
ilmaan namoota ijjisaa naman gartuu garaa fi onneen isaa yoomillee hin jabaatu Urraa dhugaan barbaade yoomillee hin argama dafee namatti muruu hin jiru abba namaa Gooftaa kana garuu dubbannee hin xumurru Kotame akkasii jenna akka isaa hin jiru Akka isaa hin jiru Yesuusi akka isaa hin jiru Akka isaa hin jiru Waaqa kiyyaa akka isaa hin jiru Akka isaa hin jiru Yesuusi akka isaa hin jiru Akka isaa hin jiru Waaqa kiyyaa akka isaa hin jiru Akka isaa hin jiru Yesuusi akka isaa hin jiru Akka isaa hin jiru Waaqa kiyyaa akka isaa hin jiru Nama hikisan beekame adde gargaarsi hin jirre gargaara ta'e argame